harre aga ya diddami torba bara kuma lama abdi diddami sadi akam jirtu kabajam to tada wato to romia media ne tor ko du jogu ya kana afka banne sinittimna kan sinittimu ani wabitlaw godina shawalita na le gara gara ke settu man tajajila wasumma dabun rakata jiraachu maddeni man hawanni fi godinichi erga rakko tajajila wasumma tif satlame waggonni sadi derbu kaniman madden qamni dimilalu rakko kana furufu yero hojjetun mulatu jedan ano ta godina shawalita kanne nakka ana ambo ilfata cobi gindabarat jaldu metarobi adabarga fi anan challiya rakko tajajila wasumma kanne nakka manne barnota bufata le fayya dan divne torkif satlamu himani jiru waggota sadan darban baadiyya anota kanneeni keessatti manneen barnootaa fi buufataaleen fayyaa cufamanii jiru kan jedhan maddeen caccabuu daandii fi dhabamuun neetoorkii rakkoo bal'aa baadiyya anota kanneeniiti jechuun OMN'tti man caasaan maqaa waraana bilisummaa oromootiin ijaaramuun nuti waboodhaa jedhanii machaa namoota dirqisiisummaan laqa fudhatan to'atamuu maddeen OMN'tti man namoonni kunneen bilbila bilbiluun nuti waraana bilisummaa oromoodhaa hoogganaan keenya abalu jedhama jechuun maallaqa bakka nuunsiin jennetti fidii hin fiddu taanaan tarkaanfii ajjechaa sirritti fudhannaa jechuun sodaachisanii maallaqa namootarraa saamaa turuu maddeen OMN himanii jiru. Haaluma kanaan naannoo magaalaa Naqamtee irratti hojii kanarratti bobba'anii kan turan osoo nama irraa maallaqa fudhachuuf deemanii caasaan isaanii humnoota mootummaan qabamuu maddeen himanii jiru. Gareen kun yeroo adda addaa fi bakkoota adda addaatti ergama adda addaa fudhachuun namoota ukkaamsuun fudhatanii maallaqa gurguddaa gaafachuun fudhachaa fi gidirsaa turanii jiru. Humnoonni amaaraa sochii oromiyaa keessatti taasisaa jiraniin guyyaa irraa guyyaatti namoota nagaa ajjeesaa jiraachuu maddeen oromiyaa miidiyaa neetworkitti man guyyaa lama dura jechuun agaya 24 bara 2023 angar guutee naannoo mandara shanii jedhamutti namoota furrukkutanii tokko battala ajjeesuun namni tokko mana yaalaa erga ga'ee booda kan du'e yoo ta'u namoonni lama immoo yaalamaa jiraachuu maddeen himaniiru. Humnoonni amaaraa kunneen ajjechaa fi saamicha raawwachaa jiran kan itti fufe ta'uu maddeen himanii jiru. Ammallee humnoonni kun oromiyaa keessatti humna jabaa bobbaasanii waan jiraniif uummanni keenya xiyyeeffannoon of ittisuu fi eeguu qabaa jedhameera. Waraanni mootummaa qabata waraana bilisummaa oromoo jedhuun iddoowwan garaagaraatti haala suukkanneessaan ajjechaa itti fufuu maddeen himan nama nagaa deeggaraa siyaasaa kamiituu hin taane waraanni bilisiginnaa shakkii qofaan ajjeessaa jiraachuu maddeen OMN'tti himaniiru. Godina Arsii aanaa Zuwaay Dugdaa magaalaa Ogolchootti dargaggoo Gammachuu Tilmoo Haajii Dambii jedhamu waraana mootummaatiin ajjeefamu miseensi maatii OMN'tti hime. Aanaa Zuwaay Dugdaa gandaa hulaa arbaatti lola waraana mootummaa fi waraana bilisummaa oromoo gidduutti adeemsifame hordofee gaafa guyyaa 18/2023 waraanni mootummaa dargaggeessa umurii 16 ajjeesuu maddi OMN garasirraa dubbise himee jira. Abbootiin qabeenyaa dhalootaan amaara ta'an loojistikii haaraan faanoo gargaaruuf socho'aa akka jiran keessa beektonni OMN'tti man abbootiin qabeenyaa dhalootaan amaara ta'an okkora hidhannoon deeggarame kan naannoo amaaraa keessatti adeemsifamaa jiru utubaa turan mootummaan herrega baankii isaanii akka hin sochoone taasisuu wajjiin walqabate loojistikii haaraa faanoo ittiin gargaaran baafataa jiru jedhu maddeen odeeffannoo OMN. Abbaan qabeenyaa Abbabaa Taaddasaa fi gareen isaa faanoo maallaqaan gargaaruuf dhaadannoo qabeenyi keenya uummata keenyaaf jedhuun qabeenya kanaan dura kuusanii lafaa qaban maallaqatti jijjiiruun faanoo gargaaruuf qophaa'aa jiru. Abbaan qabeenyaa Istaar Giruup Abbabaa Taaddasaa soogidda kuntaala miiliyoona 2.3 kanaan dura Affaar keessatti kuusee jiru baasee rabsuun faanoo gargaaruuf akka jiru kan himan maddeen mootummaan abbootii qabeenya isa jala ta'anii hokkora biyyattii keessatti uumaa jiran to'annoo jala oolchuu qabaa jedhan. Humnoonni amaaraa mootummaa bilisiginnaa inni dhachiifamuun bobbaafaman sabaa fi sablammoota biyyattii balaaleffachuun lubbuu namaa balleessuu qabeenya saamuu fi dhiittaa mirga namummaa raawwachaa jiru. Humnoonni kun jibbinsaa fi ajjeechaa akka meeshaa waraanaa fi injifannootti kan fayyadaman sabaa fi sablammoota biyyattii waliin walqixxummaan jiraanna kaayyoo jedhuun qaban maqaa Itoophiyaa jechuun amaara jedhuu fi seenaa abboota keenyaa deebisna jedhuun gochoota suukkanneessaa dhalli namaa raawwanne raawwataa jira. Haa ta'u malee naannoo amaaraa keessatti okkora uumameen mootummaan bilisiginnaa aangoo isaaf jecha tarkaanfii irratti fudhachuu eegalullee naannoo Oromiyaa fi bakkoota biroo tokko tokko keessatti eeyyama nama ajjeesu qabeenya saamuu fi dararaa adda addaa raawwachuu waan eeyyamame fakkaata jechuun uummanni miidhamaa jiru ni himata. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kana fakkaata bal'ina isaaniitiin galgala walitti deebina nagaan oola.